lakkoofsa afur izaalaa sida Yoosef inna sila Gibxi yaawraal Yoosef tamru አይደለም ግብጽ የገባው ተሽጦ ነው በራቴምት ዮሴፍ ከኒ ግብጽ ገለ ጉርጉራሜ ከኒት ጉርጉራሜ አለጋሚት ኦቦሎቶ ጉርጉሪ ናምነ ፖሊሲ ጉርጉሪ እስከሰርታ ኦቦሌሳ ኦቦሎታ ሳት ማሪያቴ ጉርጉሪ ወሮ ፖሊሲ ጉርጉሪ እስከሰርቱ አይዞ ኢሳያቅ ሰቀበት ገኝ ኢሲማሌ ቦታ ሲቱ ቀባታ kuba kekkas godhi ani leela fawaqe yaade nanga jedhi warra dabarsayna kinani voyyoyi Yosef abjote qamadi bisi ko lama arge abju kana yikasan arganne abju kana qamadi bisi ko lama arge jennan wari nabjuti me yikat kennan aizo furatte difte dimaketi yo dalgasi jalai kan yurawati afan qabachisa Yosef abju kana kudalaman arge jennan sirri argite jedani garu jedani kuda tokko ngugufa jedhe qamadin kun gajjedha jedhe inni tokko fan giddu dhabata jedhan sirri da jarrena ayati inni kuda tokko nu jedhan jolle Yaaqoob ko tokko wante kuda lamafan siif saganna jechuudha maltu yesi soresata atibekam maltu beka yadum nam isma soro meti tufaye beka male namni yesi soresata namni yadu awaji mal utuma ndama sirrit nama dibata ko argade suma satufata ma kanat qulfin kenama Gibxi tawam bari qabadan jenne isin kessa motin ta anjenne abju arke idamu jibbamu batala nufimo kun birqiyu miti dubbisi ayyana nama tokkittiin utuun argad yarra amantiin qaba qulfi tokkotti kenneen kala maaluma naataa jettee yaaddaati waan ijirama argu waan firoonni kee dhufanii abeet yaa waaqedhanii sagada waan ati harka kee keessa man jirre harka kee keessatti argitu miidhamuu koo jedha ayyaati wayitti na baasu fedha miidhamteerta wayitti si baasa tubeeyyo Yosef kana booddee obbolota isaatiin maaloo as gara kootti dhiyaadhaa jedhe maaloo as gara kootti dhiyaadhaa warra gurgureen as gara kootti dhiyaadhaa jedhe isaanis isatti dhiyaatan inni immoo ani Yosef obboleessa keessan jetta gaa Oromiyaadhaan barana isa isin biyya Gibxitti warri si jibbitu waardiyaa mana kee taati fudhanne warri si jibbitu makiinaa deemtee si miichi warra buna galabbaxxee haasaa baalmilii tokko gannatu wajjiin haasa'inati ati abbaa abjuuti waaqumti si yaabisu ameen jettee fudhatte ammayyuu ati nama galma ga'uudha ammayyuu abbaan barbaade odeessitu malee ati nama kaayyooti namni kaayyoo moo imilkaatuun ta'in jalqaba irrakkata kaayyootu nama rakkisa namni kaayyoodha in qubatuun ta'in hin beelaa namni kaayyoodha hin dhiitatuun ta'in jalqaba hin dhiitama namni kaayyoo irra taa'u gadi qabu hin jibbu waajjira keessaa waldaa keessaa bakka jirani umri isaa kan kee ture waaqayyoo kasasamuun koo jedha muudamuudha jedha muudamuudhaaf gurguramte baay'ee sittin dhabaa'in Yesuus hin gurgurame Yihudaadhaan bartoota isaa keessa naman amanu namanni biddeen nyaatuun tashaxamu Yesuus namas ta'e waaqas ta'e gurguramu
Kanaaf Yesuus kaayyoo qaba. Kan Yesuus dhufu rakkatee rakkina buusuudhaaf, reebamee reebicha buusuudhaaf, waraanamee waraansa buusuudhaaf. Antee ደግሞ ምንድን ነው? Kanaaf rakkadhee jedhii yaadi malee rakkina kana fuutee taabota gootee mataatti hin baati. Itti fufi Yoosef maayidha. Ani Yoosef obboleessa keessan isa isin biyya Gibxiitti gurgurattanidha. Galgala kana kanuma dubbadhoodhee kan naa marate Waaqa. Mee miila kee irra kaadhuuti inni sun kanuma kooteeti. Jee rikaati. Jabeessi kanuma koote rikaati. Hamma marakkatu yu የግብፅ ወንበር ለዮሴፍ ነው። የተሸጡ ልጆች ይመጣሉ። ሳትወድ በግድ መከራ ያዘ ሰው ይመጣል። ከናፍ ጅበምታ ሆያ ኬስ ላለኒ መርኬ ኬስ ላለኒ ከናሱ ጅብ ቦሪሞ አጃጂ ስርካባ achitti ergita akkas godha dhaqa maasenoo facaasa dhaqa maal godha mangeesi galeera makina san akkas godha kana shawaa akkas godha ashawaa bukeessa simintoo buusa porra shaapata labadiya wayo ergaa qaba yoo jibbamteeyu oddoo sun kanuma keetiya kan koofan jibbame jedha ayyaati irra deebi akka waan nama haateetti hin dubatin kan koofan jibbame dha ayyaati sagale keessa maasaa kan koofan jibbameera dargaggeessi gaafa waxxaatii jaallatu gaafa isheen jibbitu kanuma isheef jibbama ituufi ammas lubbuu oolchuudhaaf namatti bukkeessa na gurra ija isaa keessa laaliiti kan keetiif jibbamte ayizoonaariin jedhi kan kee irratti dhufanii si argu kan Yoosef irratti dhufanii argan abjuu isaa irratti kan kee irratti ameen jedha ayyaakaati maa of jajjuosiin jedhani tiksiinsi kenna inni kaan fardeeniif konkolaataan of jaja jedha Daawit nuyi garuu maqaa Kiristoo Yesuusin of janya ammas lubbuu oolchuudhaaf isin dura asitti kan na erge Waaqayyo waan ta'eef lubbuu oolchuudhaaf ishee kana natti tole abbe lubbuu oolchuudhaaf isin dura kanatti kan na erge eenyudha Waaqayyo waan ta'eef warra isa gurguraniiti makiinaan kee baranaa lubbuu baasaa miti lubbuu oolchuu irratti caafadhu lubbuu oolchuu makiinaadhi makiinaan nama baay'ee galabbatamee ajjeese waan ta'eef kan kee maqaansa lubbuu oolchuu siinoo isa isin na gurgurtaniif yaadan hin dhiphatina isa isin na gurgurtaniif yaadan hin dhiphatina isa maal gootaniif na gurgurtaniif jedha haasaa maal hin ta'ina yaada hin dhiphatina baga na gurgurtani bakka hin qabadhe warri kaan barattee bakka dhabdee inni gurguramee bakka qabate namni baay'een barate dorgommee irra jira inni gurgurameetu barcuma irra taa'e isa sanaaf dhiphatina iddoo bareedaatti na darbattanii rakkini sun annaa santoona irraa shaakalaariyaas utuma si jibbaniitu bullee fanfaarii kajeelu mana kee dhufu in fudhatte taanaan in fudhanne taanaan rakkina jira isa si miidheetti akkeen Yesuus waanuma Yesuus jedhe namichi kun ijaan baasinaa ofittis hin haarinaa waggaa lamaan kana biyyicha keessatti beelli bu'eera waggaa lamaan kana biyyicha keessatti beelli bu'eera itti fufaa dhaggeeffadha amma iyyuu immoo kan itti hin qotamne hin haamamnes waggoota 5 hafe gana kan hin qotamne kan hin haamamne waggaa 5 hafe jedha abjuunsa lakkaa abjuusa kan hin qotamne kan hin haamamne waggaa meeqa tafe 5 itti fufi 12 guutuu meeqan nu hafe 7 daf Waaqayyo hambaa lafarratti isiniif qusachuudhaaf warra baay'atanii hofkalanis fayyaatti isiniif jiraachisuudhaaf isin dura na erge nan gurgurame miti nan ergame malee edaa ergaa keessa rakkini jira edaa ergaa keessa gurguramuu jira edaa ergaa keessa jibbu jira arga keessa ol kaasi
isan kan koo jedhe jedhe naa laatte jedhe ani itti gammade jedhe namatti na jalaan laatin jedhe itti sii dabalu bor wuxxeeti isaa argita. Mordekaayi farda yaabuu miti kan isaaf kenname fannifamuudha. Hawaajiin bahe fannoodha. Bor Mordekaayitu fannifama itti hundumtu. Nama mootiin jaallatu maaltu ta'a jedhee ana seetu. Inni kaan hin fannifama kunuut ta'e. Naaf immoo iddoo olaanaa bakka guddaa ta'annaan amma dubbiinsi miti waardiyyaa waami jedhee. Harka kee achi ol kaase ergaa dhumaa sitti dubbadhe har'aa kaasee jedha ayyaati. Inni waaqayyo jedhe kan koteeredha. Waadaa galteetta waan xinnoo namni sirkatti hin argu waan beekamaa. Maatii keerra dabartee addunyaan minaan laa ta'e.